Hunda ni beeka. Faranaan an dabarse waa hunda ni beeka. Mubaarak Musaa waan narraa fagaate, waan inni narraa fagaateef hin beeku waan. Isinii galee, dur isaatu na bira dhaabbata. Isaatu wanni na jedhe. Edaa Asliitti galeen himadhe. Bilbileen itti himadhe. Asliin gama isaatiin anaan tikkeetta sii mura naan jedhe. Qabaadheetii miti kan hin galu. Isin yoo gaddan, namni koo yoo maallaqa dhabellee, haati isaa yoo jiraattellee, xiqqishoo itti hin dhaga'amu. Natti hin dhaga'amu ture, dhugaa Rabbiin isiniin jedha. Gizeen amma garuu haati kiyya hin jirtu. Isinii galee, abbaan kiyya hin jiru. Obboleessi kiyya biyya keessa hin jiru. Obboleessi kiyya tokko achi qaba. Nama nan hin beeknetti airportiitti na kana kanatu natti dhaga'ama. Maallaqa qofaan hin ta'e garuu isin na bira dhaabbachuu diddanii, sagalee naa ta'uu diddan. Ijoolleen biyya Arabaa si jaallanna naan jettan, commentii jala dhuftanii si bira jira naan jettan dhuftanii, sinii galee, si bira dhaabbanna, si jaallanna, maallaa godhaa maan keessaniif si jaallanna, sagalee yoo naan ta'an, yoo na bira dhaabbanne, nama biraatiifuu, nama isin arrabsuuyyuu sagalee taatanii deemtanii. Mee badii naan TikTokii irratti balleesse takkicha naa fidaa. Badii hatiyyeen balleessitee tokko kana jedhaa fidaa mee. Sini galee, annan gala bakka galeetiin takkiin Dubaay deemee, takkiin Beerut deemee, dalagadhee, jijjiiramee, heerumee dhaluun barbaada. Bakka hiriyyaan kiyya geessee ga'uun dadhabe. Nan fiige, nan fiige, waraqaa kiyya jala maallaqaan ni jira naan jedhan, nin fiige, nin dadhabe. Sini galee, hanga yoomittiin Kaayiroo keessa ta'a? Hanga yoomittiin TikTokii irra dhufee muuziqaa dhaggeeffadha? Fatuu hirribarraa ka'e. Ani maallaqa hin qabu jedha deebi'ee ofiin. Sini galee, qabaadheetii miti. Kanaafuu yoo dandeessan sagalee naa taatan. Yoo dandeessan sagalee naa taatan, sagalee naa ta'aatii. Viidiyoo naa hojjedhaa, mana banadhaa, sagalee naa ta'a, santii nu buufatee hangeema qabdeerraa nafinaa jedha. Yoo dandeessan isinuu walitti gurmooftanii, nama shan shaniin, ja'a ja'an gurmooftanii na qabsiisuu ni dandeessan. Namni immoo maallaqa ni jedhamani maallaqa namaan kennu. An gargaarsa hin barbaadu. Gamii dhuma irratti dhufee diyaaspooraanis isinis na hirmaadhaati na qabsiisa. Sinii galee, wanta akka isinirraa hin barbaadu an. Wanta akka jechuudha. Sinii galee. Ani galee, ani waan takka ijoollee biyya Arabaa siniin jaalladha, I love you siniin jedhaan oola. Isin garuu takkaa sagalee naan taatan. Deemaa viidiyoo kiyya duet naa godha. Gamean qaba, torbee dhufu nan gala, torbee 2 booda nan gala. Biyya galaan jira bakka torbee 2 booda, argitaniittu, shaanxaa bitadheera. Sinii galee, bakka eenyuunu yoo dhukkubsate, eenyuunu yoo rakkate bira dhaabbattaniimi, bakka na bira dhaabbadhaati game na qabsiisa, nin gala biyya kiyyatti. Galee anis nin jijjiirama. Sinii galee, hanga yoomiittiin as taa'a jedheetiin murteessee ka'e. Kaayiroo yoo ta'e namni kamuu ni beeka. Biyya baqa hundi namaa uffatee asirra dibatee dhufa malee keessi isaa gubataadha. Warri Kaayiroo jiru guutuun isaa, sinii galee, eenyunu gammadeetii miti. Si galee, jaallateetii miti kan TikTokii irra taa'ee kadhatu, kadhattuu jettani malee walla eenyunu kadhattuu miti. Yoo fuuldura na an wanni Rabbiin galateeffadhu maal akka ta'e beektu? Wanni naan Rabbitti hin gaabbine, aafiyaa kiyya guutuudhaan hiriyyaa sadiin biyya kanatti dhabe. Aafiyaa kiyya guutuudhaan aafiyaa qabaadhee biyya kana galuun koo, sini galee, aafiyaa kiyya, harka kiyya, miila kiyya, gurra kiyya, afaan kiyya fudhadhee Itoophiyaan deema jechuun koo anaa fi qabeenyaa caalu. Sini galee, yoo dhukkubsadhee asitti hafe, takkaa du'aayii haadhaan qabaan deemaa YouTubeii irra ummaa tiyya dhaggeeffadha. Halkanii guyyaa na eebbisti, sanaatu na eege. Sini galee, halkanii guyyaa na eebbistee naaniin as ga'e. Maaliif hamtuun sin tuqin mar takka mataan na dhukkubee sireerra ciisee hin beeku waan. Takkaa sireerra ciisee hin beeku waan. Takkaa dhukkubsadhee sireerra ciisee nama rakkisee hin beeku. Sini galee, alan ammoo barana gamean taphadha yoon jedhe namni tokko na dhaga'u hin jiru. Gifteroonni anaafis naan kennan, badiin sun kiyya yaa dhugaadha. Anaatu jaalala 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 jedhee asirratti deemee, sini galee, waan kabajaa naan qabne, waan bootaa naan qabne, umrii kiyya fixadhee asirra taa'ee, sini galee, ofitti hin qoose. Qoosuu kiyya immoo ittiin gaabbu. Sini galee, waan kaleessa dabarsee irratti hin gaabbu, mana barumsaa kiyyaati. Na barsiise, jireenya na barsiise. Hanga har'aa taa'ee TikTok irra gizee namni maallaqa businessa taphatu, famousa ta'e, famousa eenyuun na beeku, Amaarri na beekti. Ana Amaariffaan isiniin dalagadha, mana Habiibaas dhaqeetiin nin himadha. Sini galee, ammoo Amaarri isin caaltee argamtee. Himadha. Miknaatuu bakka kalaas game na qabsiisaan jedhaan, na bira dhaabbadha, akkana akkana rakkoo keessan jiran jedhaan. Sini galee isini takkaan kabajaa isinii kennu malee takkaa isin arrabsee hin beeku. Hooleyyii biyya Arabaa, saree biyya Arabaa, maarree biyya Arabaa, maarree takkaa waan kiyyaan boowwan. Ajandaa naman godhadhu. Artiistiin keessan du'e hin jedhu. Qeesni du'e, sheekni du'e, maarreen akkas ta'e takkaa jedhee hin beeku. Bakka na bira dhaabbadha. Game qaba, game kiyya duet godha. Isinii galee yoo dandeessan, hanga dandeessan na qabsiisuu dandeessan. Ijoolleen biyya Arabaa akkuma ijoollee biyya biraatii bittanii kennitanu. Isinii galee walitti gurmooftanii, nama shan shaniin, jaha jahan walitti gurmooftanii, garee banattanii naa kennuu ni dandeessan. Isinii galee yaa bakka kanan isinitti himadha. Isinii galee bakka maaliif an intala dhalaati. Isinii galee yaa waan takka gizeen dubbadhu, ani waa hedduun dubbadha. Namoota dhiifama hedduu gaafadhu jira. Waa hedduu na gorsani. Garuu har'a natti mul'ate, bakka jireenyi koo har'a reef natti mul'ate wanti hundi. Asirraa akka ashangulliitiin ta'aa ture. Akka namaatti waa fayyadamee hin beeku. Akka namaatti nama sossobuu hin beeku ani. Jaalala namaa kennuu, surprise nama gochuu, sirrii galee nama gammachiisu qabaadheeti miti kan inni nama surprise godhee isin surprise godhee gammachiisu. Nama ni an jaalladhu surprise miti, yoo lubbuu koo sii kenne homaa miti. Atu lubbuun kennamuu danda'e. Gin lubbuun haadha kiyyaan kennine siin kennu deebisee. Sii galee bakka na bira dhaabbadha, dhaabbadhaadha, bakka isinitti himadheera. Sinii galee akkanaan gabbayee bu'ee isinitti himadhutti malee na dhageessanu. Inni eenyuun na bira dhaabbata yoo isin na bira dhaabbadhe? Maqaadhaaf eemasa jedheetiin follow baadhadhee deema. Isa anatu namaa gadi of godhe. Isa anatu namaa gadi of godhe. Guest banadhee muuziqaadhuma. Maarree lolaa loltuu jedhee anatu jireenya kiyyatti taphate. Isa rakkoon qabu isatti baradheera. Jireenyi na barsiisee jira. Bagan argee ittiin gaabbu. Waa hunda ittiin gaabbu. Sini galee bakka amma immoo erga dirribarraa ka'ee, sini galee, nagaheera biyyi ormaa. Bakka nagaheera nan galaa. Sini galee na bira dhaabbadhaa jedheemi, na bira dhaabbadhaa. Sini galee waan takka wanni nan qaanfadhu hin jiru. Na bira dhaabbadhaa jechuun koo game irratti namni takka naa kennu hin jiru. Diyaaspooraanis yoo waadaa seene naan ergu. Kanaafuu gamean qabadha. Akka namaatti famousoonni hundinuu biyya biraa jiran, biyya Kaayiroo jiran hundinuu sagalee naaf haa ta'an. Isinis mana banadhaa, sagalee naa ta'a. Bakka kanaan isin kadhadha. Namni gaafa du'eef gaafa siree irra ciise naan boo'inaa hin fadhu'an. Gaafa har'a yoo na bira dhaabbanne bor naan boo'ina. Bas kanaan isinitti himadha. Jaalladheetii miti barkaniin koflu. Sinii galee keessi koo gubataatiin kofla. Sinii galee famousummaa kootti hin fayyadamne. Namni hundi famousummaa keetti hin fayyadamne naan jedha, dhugaa isaati. Anaatu badii qaba. Anaatu balleesse. Anaatu bakka hin taane dhaabbate. Hin gaabbu, waan kaleessa dabarsetti ittiin gaabbu. Bakka. Amma isinitti himadheera. Guest ergitanii abshir minaamin bo'uu miti, commentiidhaan bo'uu miti kan na barbaachisu. Money power. Sini galee moneydhaan gaafa game kiyyaaf na bira dhaabbachuu. Bas kana boo'ichiin himaa waan takka naa godhu ana. ምንም አያደርግልኝም። የእናንተ ለቅሶ ምንም ለእኔ አይሰራም። ስኒ galee yaa yoo dandeessan na bira dhaabbachuu. Asliin gama isaatiin anaatu biyyatti akka dalagaa dalagattu, waan feete akka hojjettu kan si godhu anaas si bira dhaabbata. Anaatu si bira jiru, mataa kee cabu naan jedhe asliin gama isaatiin, sini galee guest isaa seene. Kanaafuu wallaahi aziim na bira dhaabbadhaa. Na cinaa dhaabbadhaa. Game kiyya naa beeksisa. Akka Oromoo tokkootti gadi na qabdan, famousummaa kiyya isintu gadi na qabe. Isinittu gadi na qabe, sini galee abbaa fedhan famousa godhaa oola dur, sini galee garuu har'a anas.